Dubbadhu Finfinne. Dubbadhu Finfinne maalumaaf callistaa? Ati kan eenyuuti sodaa maaliif ustaa? Dubbadhu egaa har'aa kanatti dubbattu habaqiidhaaf callaa kan adda nuuf baaftu. Sagalee ol fuudhi callisuun hin taatu. Gafarsaaf qabbannaa akaakii dhaabboolee kofaleef kotobee birbirsaaf guullallee warri habashootaa sirratti wallole. Dubbadhu yaa shaggar callisuun hin malle. Haadha seenaa dhugaa kan siingitu hin jiru. Diinni maalumaaf sirratti ol jijjiiru. Hanga yoom obsita maaf calliste garuu? Ayyoome dubbadhu yeroon kan kee amma. Yaa lafa seenaa kan maccaaf tuulamaa. Handhuura Oromoo Booranaaf Baarantumaa. Habashoonni har'as lafa kan keessaama. Ofirrayyuu darbee kan biroo farjooma. An kan Oromooti jedhime dubbadhu gootota kee jaboo kan durii yaadadhu. Lammiin kee si waamti mijalaa waadhu ammaan booda ga'ee mataa ol qabadhu. Warri kaabaa kunoo bakka iyyuu si marsee addaan si qoqqoodee lammii kee facaasee jarri naasuun beekne barsitti roorrise garumaaf callistee akkamiin obsitee? Qeerroon siif wawwaatee ka'ee siif falmatee siif jecha hiriiree diinaan kokkee qabdee halagaaf si laannu harka wal qabatee si falmachaa jirti lubbuu wareegamte. Nafxanyaan kaleessaa waan meeqa si goote hodaa yaa'aa guullallee siidaatti geeddartee seexana gurraacha lafa keerra goote. Egaa gaaf sana oo hacuuccaaf obsite har'a oo maaf taate? Maaf akkas callistee? Bara hedduu na dhibee kanatti callistu warteessuun halagaa bara dhufee darbaa kan sitti roorristu. Ofii viillaa teessee ilmaan keeshee dhugaa daandiirra facaastu. Nusi eegaa jirraa habaqiidhaaf callaa akka adda nuu baastu. Isaan sitti dhufee ati ittiin godaanne kottaa jettee gaaf tokkollee waamne. Sirratti ol horanii kan galatan beekne duuba maaf callistaa? Dubbadhu Finfinne. Jaarraa tokkoon duraa halagoonni hin turre jarri kun sirratti kaleessa wal guure addaan si mogolee bakka meeqa ciree maqaa Finfinneedhaa addisiin geeddaree akka ofiif fedhutti waliisaatii firee. Jarattii of tuultuun wayi sitti hambisanii maqaa kee geeddaruun ofiin moggaasanii afaan kee ukkaamsanii dursanii kan isaanii hedduu si miidhanii aadaa kee dhoksanii. Dubbadhu Finfinne. Si dhabamsiisuudhaaf baay'ee carraaqanii mormi mee falmadhu laaftuutti hin laalinii. Dubbadhu Finfinne nu jalaan didinii. Dubbadhu akkas jedhi sabni kee si dhagayaa. An kan Oromooti haadha ilmaan biyyaa gabrummaan kaleessaa asirratti naaf gaya. Akkas jedhi kunoo mirga kee falmadhu si dhabamsiisuu fi Finfinne dubbadhu. Gonkumaan shakkinii ol ka'i dhaadadhu si dhaqqabaa jiru ilmaan kee sabdadhu. Dubbadhu Finfinne maaliif nu callistaa? Ati kan eenyuuti sodaa maaliif usta? Dubbadhu egaa har'aa kanatti dubbattu haqaaf callaa footee kan adda nuuf baaftu. Sagalee ol fuudhi callisuun hin taatu. Sagalee ol fuudhi callisuun hin taatu. Oromiyaan dhiiga ilmaan isheetiin ni bilisoomti. Injifannoon uummata Oromoof gammachiisnaa da'u bara 2014.